إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم وجميع المسلمين من النار، آمين. أيها المسلمون، فإن نعم الله علينا لا تعد ولا تحصى، بل هي متتابعة بتتابع الليل والنهار. قال سبحانه: وآتاكم من كل ما سألتموه، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها، إن الإنسان لظلوم كفار. وقال جل من قائل: وما بكم من نعمة فمن الله. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, Rabbii keessan sodaadha. Arri duniyaa, bor aakhiraa. Har'a nama in deemna, bor namummaan nurraa fuudhame janaazaa tahuu deemna. Nuun deemanii guyyaa sanii nuu tolti. Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyya ummata Islaamaa, qananiin Rabbii kennaa, ni'maan kennaan Rabbii kennaa lakkaa'ameen dhumu. Namni waan Rabbi isaa kenne, waan Rabbi isaa ka'e lakkaa'ee kumaan dhibbaan keessaa ba'uu danda'u hin jiru. Rabbitu iyyu dubbata Qur'aana isaatiin: وآتاكم من كل ما سألتموه. Isinii kenne waan isin na gaafattan, waan isin na kadhattan maraa jedha. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Tola an isinii oole yoo lakkooftanii itti ga'uun dandeettanii nuun jedha. وما بكم من نعمة فمن الله. Wanni isin qabdan, ka isinitti jiru, wanni isin ooltanii bultaniin kulliin na bira argame jedha. Yoo tahillee ati sababaafaa taate malee, musabbibni namni waan san sii kenne Rabbii tokkocha. Nicmaa Rabbi nuu kenne guddaa keessaa nicmaa Islaamummaati. Nicmaa bitataniin arganne, ka namarraan liqeeffanne, ka dhaalan naman geenne, ka ollarraan ergifanne, kennaa Rabbiin kenna nuu kenne, kennaa waan maraa olii Isliminnaa Rabbi nuu kenne. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. Amantaa Rabbiin kenna amantaa addunyaa kulli ta'uudhaaf jaalate sannuu kenne Rabbiin kenna. وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Rabbi nuu kenne malee, Rabbitu irra nu kaahe malee, Rabbi itti nu qajeelche malee, nu ufiin itti qajeeluu hin dandeenye. Kulliin nicmaa Rabbi namaa kenne bacda ni'maa Islaamummaatiyye. يقول ابن تيمية رحمه الله: والعبد دائما بين نعمة من الله تحتاج إلى شكر. Gabrichi namni addunyaa keessa jiru, gabritti illeen ni'maa eddoo jirti, ni'maa kennaa Rabbi isaa kenne ka galata isarraa barbaaduu fi macsiyaa ufii dalage ka araarama Rabbiin gaafatu eddoo jira je'a. Jarri kun lamaan wal qabatan. Ati kennaa Rabbii keessa ooltee bulta, waan inni sii kenne nyaatta, waan inni sii kenne dhuyda, ija inni sii kenne laalta, gurra inni sii kenneen dhageeffatta, miila inni sii kenneen deemta, harka inni sii kenneen waa qabatta, sammuu inni keessa kaahee waa yaadda. Kun galata sirraa barbaada. Garuu ati ammoo akka Rabbi sirra kaayetti ibaadaa Rabbii keetii geessaan jirtu. Istigfaara sirraa barbaachisa. ومن الأسباب المعينة على شكر النعم، wantoota galata Rabbii kennaa galchuu irratti nama gargaaran irraa muraasni: أولا التأمل في نعم الله. Tokkoffaa, waan Rabbi namaa kenne xiinxallu, qalbii teetirra fidatu, wayta takkallee dagatuu dhabu. Rabbiin kenna qananii guddaa nuu kenne. Yoo nuruu nu roobi jennuun rooba nuu kenna, yoo nu barbaannee nurraa caami jennuun nurraa caama. Isuma eegganneet, isuma abdannee oorruu qonnee in facaafanna, wayti facaasaa geette jennee eegganna. Akka waan ufiin roobannee roobanna. Wayta silaa ammoo caamsi silaa irraa dhumu, wayta haaman gaye, aramaan gaye, akka waan ufiin dalaganne yaa Rabbi nurraa dhaabi yoo jenne akka waan marii walirraa qabnuu nurraa dhaama, nurraa dhaaba. Kun kennaa Rabbii kennaati. Nu nyaachise, nagayaan gad nuu dabarse, waan bareeda nu nyaachise, waan bareeda nu obaase. Meeqatu nyaatuu hin dandeenne osoo nyaanni dura jiru? Meeqa dhuguu hin dandeenne osoo dhugaatiin dura jiru? Kuun an kana hin nyaadhu jedha, kuun kana an hin dhugu jedha. Ati waan itti dhufte maraa dhuydee nyaattee nagayaan ooltee bultaa kun galata Rabbi sirraa barbaachisa. Miilan lafa hin deemne waa si yaabbachiise. Waan yaabbattu yoo dhabdellee kophee tee yaabbattee deemta. Kun galata sirraa barbaada. Nama meeqa kiraa gara ati mana kiraa kennattaayyu kun galata sirraa barbaachisa. Kun ni'maa, kuni kennaa nu biratti uf biratti hin arginuu nama ufii oliifaa laalleeti. San hawwina. Yaa ayyuhannaasu udhkuruu ni'matallaahi alaykum. Yaa ilmaan Aadam. Galanni kiyya qananiin kiyya si bira jira mee ufirratti yaadadhu jedha. Hal min khaaliqin ghayrullaahi yarzuqukum mina samaa'i wal ard. Mee uuman biraa hin jiraa ka isin uume ka samaa irraa dachirraa rizqii isinii baasu ana malee hin jiraahi jedha. Hin jiru. Laa ilaaha illaa huwa fa annaa tu'fakuun. ثانيا أن ينظر كل واحد منا إلى من هو أسفل منه. Galata Rabbii waan inni namaa kenne akkaatan itti beekan lammaffaan anillee atillee innillee nama ufii gadi laalla. Yoo nama nuu gadi uumaan ka qaama ir'ate haa tayu yookaa ka jiruun isatti dhiphette haa tayu nama ufii gadi yoo laalle Rabbi waa nuu kenne nu biraa qaba jechuu beeyna. Nama yoona hospitaala jiru, ka yoona nu keessaayyuu aadu, ka nu keessaayyuu jiruun itti jijjiiramte, ka sirratti siree irratti hidhame ka nu caalaa humna qabu, ka akkasii yoo laalle galata Rabbii beeyna. قال صلى الله عليه وسلم انظروا من هو إلى من هو أسفل منكم نما أفي قدي لا لا جدا ولا تنظروا إلى من هو فوقكم نما أف قبال لا لنا جأن yoo nama ufii gadii laalan Rabbi qananii na biraa qaba oolmaan isaa na bira jirti jechuu beekan. Yoo nama ufii olii laalani akka isaa san hawwan ta uf biraa qaban tana dagatan. يقول ابن جرير رحمه الله هذا حديث جامع لأنواع الخير. حديث رسول جتش كان أسكيست جدن كوني وبايئ في qabata. Waa bareeda isa keessa jira. Waan mara keessatti namni ufii gallaaluu qaba. Yoo nyaatu waan akkam nyaatee, yoo dhugu waan akkam dhugee, yoo uffatu uffanni kiyya ka nama moggaa kiyyaatiin naannoo kiyyaatiin akkam jira, yoo yaabbatu yaabbinni kiyya yaabbin ani yaabbadhu wanni Rabbi na yaabbachiise nama moggaa kiyyaa ka ollaa kiyyaatiin maal fakkaataa, manni kiyya nama moggaa kiyyaa waliin maal fakkaataa kana laala. Fayyaa qaama Rabbi isaa kenneen kana laala. Ilmaan dhiiraa durbaa Rabbi wal keessa isaa kenneen ollaa isaa laala. Kan qabne fa'a jira, ka durbi itti baay'atte fa'a jira, ka dhiirti isa mashaqqeessite fa'a jira, ka duniyaa dhabee ilmaan irra tarte fa'a jira, ka duniyaa argatee ilma tokko hin qabne ka ilma san hawwu fa'a jira. Maaliif dalaga, eennu fi eennu narraa dhaala, eennu narraa fudhatu fa'a nama jedhu jira. Kanaaf nama ufii gadi ilaali jedhan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Guutuun Rabbi malee hin jiru ka waan yaade walitti qabate isa tokkocha. Anaa atillee waan dhabne qabna. ثالثا أن يعلم الإنسان أن الله تعالى يسأله يوم القيامة عن شكر هذه النعم. Sadaffaa maaltu jira? Anillee atillee namni marrinuyyuu beekuu qaba. Anillee atilleen guyyaa qiyaamaa waan qabnu kana irraa gaafatamuun keenna waan hin hafne. Nu ammaarra hiyyeessa ufiin jenna, dhabaa ufiin jenna. Akkuma biyyaatittuu Itiyoophiyaan biyya addunyaa keessaa hiyyeettiifaa jedhan. Ufii takkaa namni qooqa oolee bulen jiru. Ima nyaanna, ima dhuyna. Ufii afaanin takka'aanu abbootii qabeennaa ufiin hin jenne. Haguma amma jirru tanarraayyuu gaafatamuun keessa keenna waan hin hafne. Thumma latus'alunna yawma idin anin na'iim. Wallahi gaafatamuu deemtan jedhan. Qananii Rabbi ammaarra isinitti oole kanarraa gaafatamuu jirtan jedha Rabbiin keenna Qur'aana isaatiin. روى الإمام الحاكم في المستدرك من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة، tokkoffaa wanni gabrichi irraa gaafatamuu deemu gaafa qiyaamaa je'an، أن يقال له، akkana isaan jedhama: ألم أصح لك جسمك؟ Qaama kee fayyaa siin goone? Harki kee fayyaami, ijji tee fayyaami, gurri kee fayyaami, arrabni kee fayyaami, sammuun tee maraanne fayyaami, miilli si fayyaami, jismiin billiitiin sii kenname kulliin fayyaamitii je'aniin je'a. وأروك من الماء البارد، bishaan qabbanaa siin obaafne je'an. Dheebottee, jismiin si gubatee, mar'imaan wal si nyaatee, wayta garaan kee gubate, bishaan qabbanaa mar'imaan kee qabbaneessu an takkaa siin obaafne je'a. Nu har'a bishaan dhuyne ni'maa wahiitittuun seenu, qananii wahiituyyuun seenu. Isarraa gaafatamuu deema gabrichi garuu gaafa guyyaa qiyaamaa. عباد الله، بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم من فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم.